is not ever in. Yes, brother. मेरा नाम किशोर है, मैं मणिपुर से आया हूँ, नॉर्थ और सिर्फ इंडिया से। जैसे आप लोगों ने बताया कि अभी कश्मीर में आप लोगों को जिहाद के नाम पे टेररिस्ट बताए जा रहे हैं, वैसे मणिपुर में मणिपुरी जो रहते हैं वहाँ पे जितने उग्रवादी करते हैं हम लोग, उस हिसाब से वहाँ पे हम लोग उनको टेररिस्ट बोलते हैं। उनकी वजह से आज मैं 15 दिन से यहाँ पे हूँ और मुझे वहाँ पे बताया गया कि मैं यहाँ पे मरा हुआ हूँ। मेरे घर वालों को ये मालूम है कि मैं मर चुका हूँ और मुझे एक इंग्लिश या फिर हिंदी में अगर यहाँ पे मिले तो मैं खरीदने के लिए तैयार हूँ। The brother has a question that like people are fighting in Kashmir and they're doing jihad. Gaafiin obboleessi gaafatee namoonni akkuma Kashmiiritti jihaada goona ja'a wal waraanaa jiran sanitti haaluma wal fakkaatuun Manipuurittis namoonni wal waraanu jiran. Jiraattonninis magaalaa san dhiisanii bahanii as jiru. Inninis sababa shororkeessitootaatiif jecha magaalaa isaatii bahee guyyoota 15 dabraniif as ture. Waa islaamummaa baratu fedha. Manipuuritti maaf Peace TV'n hin banamnee jee gaafate. Akkasumas musliimoonni maaf areeda guddisuu kan juu gaafate. Gaafiin isaa lamaan isa kana. Obboleessa akkuma durarratti dubbadhe Kashmiiritti namni hundi jihaadatti jira jechuu hin danda'u. Achitti namoonni carraaqaa qabsaa'aa jiru. Namoonni Kashmiiritti qabsaa'aa jiran tarii jihaada dhugaa godhaan jiran ta'a. Tarii namoonni gariin waan dhugaa qabatanii garuu karaa dogongoraa dalagaa jiran ta'a. Waa'ee qabsaa'uu irratti namoota ajaja quraanaa sirriitti hordofaniin jihaada karaa rabbii irratti godhaa jiran jechuu dandeessa. Namoonni Kashmiiritti qabsaa'an hundi jihaada sirrii godhaa jiran je'ee dimshaashaan hin dubbadhu. Jihaada karaa rabbii irratti godhamu jechuudha. Gara gaafii kee kan Manipuuraa dhufu. Manipuuritti wal waraansi akka jiru niin beeka. Sababa saniifis as dhuftaniirtu. Tarii kun karoora rabbii ta'uu danda'a. Karoora rabbii olaanaati. Sababa wal waraansaa saniif as dhufte. Addunyaa tanarratti nagaa waan dhabdeef tarii addunyaa itti aanutti nagaa argachuu dandeessa. Arraati barumsa gaarii hawaa'ee nageenyaa dhaggeeffatteerta. Nageenyi addunyaa tanaa nageenya yeroo gabaabaati. Nageenyi dhugaa nageenya addunyaa itti aanutti argannu. Gara gaafii ta'e waa'ee areedaan wal qabatee fi waa'ee Peace TV'n maaf Manipuur hin jiru jetteetti hadeebu. Peace TV'n maaliif Manipuuritti hin mul'annee jettee gaafatte. Kanaaf karaa salphaan ati furkeensii chaanaala keenyaa fudhachuu ni dandeessa. Diishi guddaa qabaattee Peace TV ni argatta. Tarii warri karaa keebilaatiin TV dabarsu chaanaal keenya irra galchine ta'a. Diisha guddaa bittee gara bahaa digirii 68 Intelsat 10 yoo qajeelchite inshallah Peace TV ni argatta. Hangoorri keebilaa dalaguutti yaalii godhuu ni dandeessa. Nuti Manipuur dhaynee isaan dirqamsiisuu hin dandeenyu. Garuu diisha qopheessitee yoo digirii 68 irra goote firikweensi itti galchitee barbaadde inshallah ni argatta. Gara gaafii ta'e musliimoonni maaf areeda guddisuu ju'aa dhufu. Kaniin ansiin jechuu barbaadu wanti adda ati godhattu yoo eenyummaa kee kan mul'isu uffadhu. Haasoo wanti adda ati godhattu yoo eenyummaa kee kan mul'isu uffadhu ju'u taasisee ture. Fakkeenyaaf gara konferansii yoo deemte namoonni waraqaa eenyummaa isaanii ibsu ofitti maxxansu. Ani dooktaraa, ani injiinaraa, ani saayintistiidha jedha. Wantoonni kunniin namoota sanniin akka beenu nu godha. Bakka konferansii dooktorootaa qofa yoo dheedhe ammoo wanti addaa isaan ittiin beekaman ni kennamaaf. Dooktora baluu baluu kaardiyoolojistii, niiroolojist, nefroolojist. Yoo rakkoo onnee qabaatte kaardiyoolojistii bira dheedha. Yoo waa'ee kalee baruu feete nefroolojistii bira dheedha. Yoo rakkoo sammuu taate niiroolojistii bira dheedha. Kunniin nama beeksisuudha. Quraanni suuraa naam, suuraa 6 ayaa 54 irratti. Verse number 54. The Quran says that إِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ. Yoo warri keeyyatoota keenyatti amanan sitti dhufan nageenyi isin irratti haa jiraatu jiin. Nageenya isaanii hawwita. Assalaamu alaikum jetta. Islaamummaan amantii nagaa waan ta'eef assalaamu alaikum jechuu irratti xiyyeeffannaa kenna. Muslimni hundi guyyatti yoo xiqqaate yeroo 5 salaatu qaba. Salaanni 5 kunniin yoo inni salaata fardii qofa salaate. Salaata waajiba ta'e jechuudha. Wayita salaata keenya geessinu yeroo 2 assalaamu alaikum wa rahmatullah, assalaamu alaikum wa rahmatullah jenna.
nageenyi rahmanninii fi barakaan rabbii warra gama mirgaa jiran irratti haa ta'u nageenyi rahmanninii fi barakaan rabbii warra gama bitaa jiran irratti haa ta'u salaata hunda keessatti yeroo lama jenna guyyatti yoo xiqqaate yeroo 5 salaatu qabna kanaafuu yoo xiqqaate warroota gama mirgaa fi bitaa kiyyatti argamaniif nagaa yeroo 10 hawwutti jira yoo sunnaa mu'akkadaa sunnaa jabeeffamtu itti dabale ammoo dabalataan yeroo 10 ta'a kanaafuu yoo xiqqaate yeroo 20 ummata mirgaa fi bitaa kiyya jiraniif hawwutti jira sunnaalee baramaa ta'an yoo itti dabale hedduu ta'a yeroo hunda nama muslimaatiin yoo walitti dhufe assalaamu alaykum isaaniin jechuu qaba nageenyi isin irratti haa jiraatu jechuudha quraana keessatti suuraa al-nisaa suuraa 4ffaa aaya 86 irratti yeroo kabajaa wahiitiin kabajamtan isii irra gaariidhaan kabaja yookiin isuma deebisaa jedha kanaafuu namni tokko yoo assalaamu alaykum naan jee anammoo deebisee wa alaykum assalaam wa rahmatullahi jechuun qaba yoo namni tokko nageenyi sirra haa jiraatu jee ka deebisu ammoo nageenyi fi rahmanni sirra haa jiraatu jechuu qaba yoo namni tokko assalaamu alaykum wa rahmatullahi jee ammoo wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu jechuu qaba waan irra gaarii ta'e isa hawwuu qaba yoo namni tokko assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu jee anammoo yoo xiqqaate kama isaan qixaa kana hawwuu qaba wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu namni tokko assalaamu alaykum naan jee anammoo wa alaykum assalaam sagalee guddaa fi nashaaxaan yoon jee jechoonni wal fakkaataadha garuu onneerraa maddan rabbi quraana keessatti isii irra gaarii hawwaaji ammoo osoo karaa deemaa jiraadhe namni tokko muslima ta'uu isaa akkamitti beekuu danda'a nuti waraqaa eenyummaa qabna areeda garuu har'aan tana akka miidiyaan ji'utti areeda yoo qabaatte ati shororkeessaadha namni amantii sii hordofu tokko areeda guddisee yoo waan mataa irratti maratan san marate nama amantii isaa haalaan hordofu isaan jedhan musliimoonni ammoo shororkeessitoota jedhamu monoksoonni kiristaanaa yoo rifeensa isaanii dho'isan warra amantii isaaniin jiru yoo dubartiin muslimaa guggattu ammoo cunqurfamtu isin jiru miidiyaadha laali areedni kun tiitisan miidhu koofiyyaan mataa irratti godhadhe kun tiiticha miidhu qur'aana wayita dubbistu bakki areeda guddisaa jiru hin jiru qur'aana keessa bakka tokkotti qofa suuraa xaahaa suuraa 20ffaa aaya 94 irratti nabi muusaan alayhi salaam areeda nabi haaruun alayhi salaam qabe haaruunilleen yaa ilma haadhatiyyaa maaliif areeda kiyya qabdaa jeen jechi areeda jiru bakka kanatti qofa ibsame garuu nabiin keenya jaalatamaan sallallahu alayhi wasallam sahih bukaarii mujallada 7ffaa lakkoofsa hadiisaa 780 fi 781 irratti faallaa mushrikoonni dalaganii dalaga hanfarra yookaan afkarroo keessan gabaabsaa areeda keessan dheereessaa jedhan kun ajaja nabii waan ta'eef rabbi quraana keessatti ammoo atii'u llaaha wa atii'u rasuula rabbi fajajama ergamaa isaatiif ajajamaa waan nun jeef waan nabiin keenya nu ajajaniif nutillee ni dalayna areedni nama akka adda beeknu nu gargaara wayita karaarra deemu wayita gara biyya alaa deemu areedaa fi koofiyyaa argan assalaamu alaykum naan jiru anis wa alaykum salaamiin jedha kanaafuu areedni karaa wal beekumsaati annagee facaasu jira kanaafuu wanti beekuu dandeenyu areedni karaa ittiin wal beekumsaati fakkeenyaaf makiinaa argite dooktorri ambulaansii mallattoo masqalaa konkolaataa irra kaya maaliif makiinaan sun tan dooktora akka taate akka beekamuuf yoo rakkoon tasaa si mudate makiinaa san dhaabsistee gargaarsa gaafatta kanaafuu nama areeda guddisee argite yookaan ammoo nama mataa guuggatee argite muslima ta'uu beekta wanta akka ni yaadadha akaakilee kee yoo gaafatte akaakilee kee gaafadhu waggaa 50 fi 100 dura namoonni muslima hin taane taaksii yaabbachuu barbaadan shofeera koofiyyaa qabuu fi areeda guddisee barbaadu shofeera muslima ta'e barbaadu akka inni isaan hin deemu barbaadu yoo nyaata wayii bituu barbaadan abbaa suuqii areeda qaburraa bitatan muslimarraa bitan inni isaan hin sobu garuu arraan tana yoo areeda qabaatte yoo koofiyyaa godhatte shororkeessaa jedhamta kanaafuu maqaan yoo akka galumsaatiin malitti dalagaarra oolu nuti ammoo kabaja duraanii san areeda keenyatti deebisuu qabna waliigallee wanti kun mallattoo qofa ajaja nabiyyiiti waan isaan nun ja'aniif nutilleen dalagaarra oolchina areedni tiisa miidhuu hin danda'u garuu nama wal barsiisuu danda'a ati muslima jechuudha nageenya walii hawwuu dandeenya inumaa yoo rakkoon wayii si mudate yoo gargaarsa barbaadde muslima hundarratti ollaa gargaaruun dirqama waan ta'eef nama areeda qabuu fi koofiyyaa godhatee argite dhaabsisi insha Allah si gargaara deebisaa siif kan jeeman Thank you, brother. Can we have the next question, sister? Assalamu alaikum, Dr. Nayak. My name is Assalamu alaikum, Dr. Nayak. Maqaan kiyya Moonita Jaama, hojjettu miidiyaati. Piraasaad Islaamummaa keessatti fudhatama qabamoo kan jiru gaafatuun barbaada. Sababni isaa hoo maali? Islaamummaa keessatti piraasaad haraama moo haraamaa miti jettee gaafatte. Piraasaad jechuun soorata rabbiif kennamu jechuudha. Akka hinduuzimiitti waan sanamaaf kennamu. Quraanni bakka garagaraa afuritti suuraa al-Baqaraa suuraa 2ffaa aaya 173 irratti suuraa Maa'idaa suuraa 5ffaa aaya 3 irratti
suuraa al-an'aam suuraa 6:145 irratti suuraa nahli suuraa 16:115 akkana jedha حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به baktiin dhiigni foon booyyee waan maqaan rabbiitiin ala maqaan biroo isarratti ol fuudhame isinirratti haraam godhame kanaafuu sooranni maqaan rabbii irratti hin dhaamne hundi dhoorkaadha sababa kanaaf islaamummaa keessatti piraasaad fudhachuu fi piraasaad nyaachuun illee haraam godhame veedaa keessatti yoo dubbistees akkasuma veedaan naatasii partimaa astii jeebsee jira gooftaa saniif partimaan hin jiru fakkiin hin jiru sanamni hin jiru bocni hin jiru footoon hin jiru wanti maxxanfamu hin jiru inuma akka veedaatti soorata sanamaaf kennuun dhoorkaadha veedaan dhoorkee waan jiruuf soorata sanama gubbaa kaayuun dhoorkaadha haaluma wal fakkaatuun quraanninis waan nu dhoorkee jiruuf fudhachuu fi nyaachuunis sirrii miti deebisaasiif kenne jeeti nama or to eat it is wrong, sister. Hope that answers the question. So one more thing, I'm a Sindhi. waan takka aan sindiidha gara gurudwaaraa nin dhaqa gurudwaaraa sanamni hin jiru bakka san giraantu qofatu jira bakka gurudwaaraa sanitti piraasaad ni qabna kaanaaf piraasaad jedhamee waamama isin musliimoonni garuu isa kanallee hin fudhattan sababni isaa maali wanti sun waan sanamaaf kennamu miti Sister, I am a student of even the Guru Granth. obboleettiin waan gaarii gaafatte obbali an guru giraantis barachuutti jira akka kitaaban amantii siikiitti adi giraant guru giraant lameen isaaniitu waa'ee tokkichummaa rabbii haasa'u rabbiin guddaan sanaman qabu fakkiin qabu sifoota hedduu kan rabbiif kennamantu jira rahiim kariim allah fi kan biroos ni jiru hanga bakka kanaatti waliin deemna haa ta'u malee akka carraa ta'ee wayita gara gurudwaaraa dheexan warri sikizimii rabbi sanama qabajaanii itti amanus baatan waan giraanti jedhamu akka guruutti itti amanu sababni isaa guruun waan hin jirreef kanaafuu wayita soorata kennan karaa kallattiitiinis ta'uu baatu wal fakkaataadha akka kitaabbaniitti sanama gabbaruun dhorkaadha sooranni sun karaa faallaatiin kennamaa waan jiruuf fudhachuun dhorkaadha akka guruguraantittis rabbiin olaane soorata nyaatuu hin barbaadu jedhama kanaafuu soorata rabbiif kennuu dhimmijuu akkamitti ka'uu danda'a quraanni suuratul anaam suuraa 6:14 irratti rabbi soorata nama nyaachisa malee inni soorata ittiin haajamu jedhamee ibsamee jira kanaafuu rabbii olaaneef soorata kennuu dhimmijuu akkamitti ka'uu danda'a kanaafuu obbali ati adii giraanti hordofaan jirtu rabbiin olaanee soorata ittiin haajamu inni soorata malee jiraata inni nama hunda nyaachisa deebisaasiif kenne jeetiin amana